Deebitee mana hidhaa biraatti agartaa. Mootummaan UK namoota kooluu galtummaa gaafataman gara Ruwaandaatti erga jechuu hordofee yaada dhalattoota Itoophiyaa biyyicha jiraatanii. Kaleessaa kaasee seera mootummaan UK'n baase miirri namootaa baay'een jeeqamee jira. Keessumattuu namoonni kooluu galtummaa gaafachuuf gara biyya kanaa imalan baay'eedha. Oduuwwan gaggabaaboos qabna, kan isiniif dhiyeessu Anzaala Lamtaa Addisaati. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa koree namoota 7 of keessaa qabu hundeessuun komii paartiilee ABO fi KFO hidhamuu miseensota isaanii ilaalchisuun dhiyeeffatanii turan qorachaa turuu hime. Boordichatti itti aanaa walitti qabaa kan ta'an Obbo Wubishat Ayyalee ibsa miidiyaaleef kaleessa kennan irratti qorannichaan miseensotni paartiilee lameenii hidhaa jiran tokko tokko mana murtiin bilisa jedhamanis gadhiisuu didu, dhaabbileen garaa garaa shakkamtoota kanneen hin beeknu jechuu rakkoo adda baafaman ta'uu himaniiru. Dhaabbileen bulchiinsaa fi haqaa tokko tokkos paartii seeraan galmaa'ee jiru paartii ABO akka seera qabeessa hin taanetti ilaaluun rakkoo biraa adda baasan ta'uus ibsaniiru. Koreen kunis ji'oota 3f komii paartilee kanneenii ilaalaa turuu miseensa korichaa fi qondaala ABO kan ta'e Lammii Gammachuu BBC'tti himeera. Hoogganooti hidhamuu, waajjiraaleen cufamuu fi miseensonni dhaabaa immoo sababa ilaalcha siyaasaa isaanii qofaaf bakka adda addaatti haala hamaadhaan akka isaan itti jiran yeroo adda addaatti gaafataa turre. Boordiin filannoo itti deemaan ture nuun jedhaa ture. Amma garuu dhumarratti qaamaan koree hojjettoota ogeessota boordii filannoo akkuma kanaa garee biyya bulchuu, dhaabbilee siyaasaa ABOdhaa fi KFO irraa nam tokko tokko bakka buuneeti erga Onkoloolessa 23 2014 fi Onkoloolessa 30 2014 dhimmi kuni furmaata argachuu qabama jedhanii dhaabbileen siyaasaa adda addaa bakka jiranitti irratti mari'atame. Sana booddee koreen kun utubamee itti deemne. Gaafa itti deemnu waan hundumtuu akka barbaachisaa fi furmaata argatutti hin turre. Qaama koree sanaa keessatti ture kan akka Adda Bilisummaa Oromootti hoogganoota fakkeenyaaf irra keessaatti beekaman miseensota executive committee dhaabichaa guutuun guutuutti mana hidhaa jiranii hin agarsiisne, nu dhorkanii Burraayyuu irraa kan jiranii. Inni lammaffaan Galaan irratti Jaal Abdii Raggaasaadhaanis akkuma kana nu dhorkanii. Dhaabbilee 29dha kan deemnee daawwachuu yaalle. Kana keessatti namni bakka tokko hidhamee bakka biraatti hidhameera jedhamee utuu addanaa galmeesitti agarsiisu deebitee mana hidhaa biraatti agartaa. Gabaasan arge irratti boordiin filannoo biyyaalessaa namoota hidhamanii jiran hin beeknu, as nu bira hin jiran kan jedhu akka gufuutti nu mudateera kan jedhu dubbatee jira. Isaan kunneen kan miseensa keessan yookaan karaa dhaaba keessanii mudatanidha jechuudha. Eeyyee, namootni ragaan dhoowwatamee hoogganoota olaanaa dhaaba keenyaa kan ta'an bakka isaan jiru hin beeknu, sadarkaa ittaanaa komishinerii poolisii Oromiyaatti hin beeknudha kan jedhamani. Akkuma kanaa Koloneel Gammachuu fa'aa immoo qaamumti hidhayyuu poolisii federaalaa ture. Poolisii federaalaan warra Oromiyaatii nu bira tursiise malee nun hin beeknu jedhee kana gidduutti danqameedha kan jiru dhimmi isaanii. Gaafa adeemsa kana keessatti adeemnee jennu namoota keenya, miseensota dhaabaa, qondaalota dhaabaa yeroo adda addaatti maatiin illee hin jiranii jedhee dhabee dhiiseeru manoota hidhaa adda addaa keessatti argine. Fakkeenyaa fi Daalattii qofatti nama 113dha kan nun agarre. Achi boordichi kan jedhe qorannoo gaggeessaa tureen koreen kun miseensonni ABO fi akkasumas KFO keessa manni murtii akka gadhiifaman murteessetuun gadhiifamiin jiran jiru jedhee jira. Maal hubattanii, gama keessaniin maaltu jira? Hoogganoonni Adda Bilisummaa Oromoo akkasumas miseensonni, qondaalonni irra keessatti beekaman uummanni kamuu beeku manni murtii gadhiisee kan hidhamanii jiranii jiru. Isa kana koreen kuni bira ga'eeraa, dubbiseera. Kanaaf gara mootummaatti wanti qajeelche hin jiru, tarii waajjira keessan akka banamu, namoonni manni murtii bilisa baasee akka gadhiifaman. Koree kana akka koreetti koreen kun qabateera. Boordiinis immoo dhimma kana qabatee akka irratti hojjetu kaleessa dhaabbilee siyaasaa biyya kanaa seera biyyittiidhaan galmaa'anii jiran fuuldurattii fi miidiyaalee biyya keessaaf biyya diidaa muraasa jiran fuulduratti yaada kennee gara mootummaatti deemuudhaa fi qaamolee mootummaa adda addaa dura akka dubbisaa turee fi itti dubbisuuf akka itti deemaa jiru dhageenyeen addatti waan boordiin kun immoo godhu, adeemsa inni itti jiru immoo mee walumaan kan hubannu ta'a. Yuunaayitid Kingidem godaantota karaa seeraan alaa gara biyya ishee galan gara Ruwaandaatti dabarsuudhaaf mootummaa Kiigalii waliin waliigaltee irra geesse. Akka waliigaltee kanaatti UK'n godaantota karaa ulaa English Channel jedhamuun gara biyya ishee seenuun koolugaltummaa gaafatan gara Ruwaandaatti geessiti. Ruwaandaan ammoo baqattoota UK irraa fudhattu gaaffii koolugaltummaa isaanii ni qoratti. Baqattuun lammii Itoophiyaa UK magaalaa London jiraattu Caaltuu Tamasgeen waliigaltee UK'n Ruwaandaa waliin taasiste kuni keessumaa baqattoota koolugaltummaa gaafatan akka rifaasise dubbatti. Kaleessaa kaasee seera mootummaan UK'n baase miirri namootaa baay'een jeeqamee jira. Keessumattuu namoonni koolugaltummaa gaafachuuf gara biyya kanaa imalan baay'eedha. Anumarraan kaasee kan as jiranis baay'ee jiru waan ta'eef, seerri kaleessa ba'ee nama hundumaaf yaaddoo ta'ee jira. Akka yaada kootti yeroo inni ilaalu, biyya Ruwaandaaf biyya Itoophiyaa adda baasnee hin ilaallu nuun akka yaada keenyaatti. Namoonni baay'een biyya kana seenuuf gatii guddaa, aarsaa guddaa kaffalaniiti kan isaan gara biyya kanaatti imalanii jechuudha. Erga dhufanii seenanii immoo, erga as seenee immoo amma gara Ruwaandaatti deebisee jiraachisa jechuun nama hundumaatti yaaddoodha kan uumee jiru. Akka yaada kootti guarantee maalii qabna asitti erga as seenneeti deebinee Ruwaandaa deemnee jiraachuu fi miti? Biyya kanaatti yaadamaa jira. Seerri kun kaleessaa kaaseeti kan ka'e, nama hundumaatti yaaddoo uumee jira waan ta'eef, akka communitytti mootummaa kana fuuldura dhaabbannee hiriira baanee gaafachuuf, mirga keenyaaf falmachuuf qophiin taasifamaa jiru ni jira. Fakkeenyaaf, baqattoota biyya adda addaa baay'eetu as jira, garuu amma Yukireen baay'ee seenaa jiru yeroo kana biyya kana keessa jechuudha. Yukireen ni ilaallata amma seerri kun. Erga walqixxummaaf hin dhaabbatu ta'e, biyyi tokko biyya biraarraatti biyya biraa adda baasee, isa kaan bakka biraa gaggeessee, isa kaan of bira jiraachisee jechuun kun walqixxummaan keenyallee nuuf eegamaa hin jiru jechuudha. Piroofeesar Gaayim Kibra'aab Yuunivarsiitii London South Bankitti daayirектera wiirtuu qorannoo godaantotaati. Tarkaanfiin amma baqattoota irratti fudhatamaa jiru mootummaan biyya bulchu xiyyeeffannoo uummataa argachuuf kan raawwataa jirudha jedhan. ይሄ ስልጣን ላይ ያለው Mootummaan UK amma jiru ejjennoo baay'ee rincicaa ta'e qaba. Tibba darbe Koovidiif jecha imaammatni manaa bahuu dhorku yeroo turetti, ministirri muummee Booris Joonsan jila guyyaa dhalootaa irra argamanii turan. Yeroos uummata manaa hin bahiinaa jedhanii ofii basha'uu jedhamuun hojii akka gadhiisaniif dhiibbaan godhamaa ture. Kun immoo aangoo isaanii rakkoorra buuseera. Gidduutti dubbiin Yukireen dhufee yaadni uummataa isarra ture. Amma garuu deebi'ee poolisiin ministira muummee adabee jira. Kanaaf xiyyeeffannoo uummataa geeddaruuf jecha tarkaanfii akkanaa fudhachaa jiru malee akka imaammataatti itti yaadanii waan gochaa jiran miti. Godaantotni gara keenya akka dhufan hin barbaannu hin jedhan. Baqattootni yeroo galaana qaxxaamuran warreen namoota daddabarsan isaan miidhuudha kan jedhan, garuu inni itti fakkeessuuf waan jedhanidha. Ruwaandaa yoo deemanis adeemsa koolugaltummaa isaaniif haala mijeessuuf miti. Dubbiin akka isaan asii fagaatan gochuudha. Baqataan Afgaanistaan, Afrikaa, Siiriyaa irraa dhufe Ruwaandaa dhaqee maal godha? Hojiin argatu. Tikeetii deebi'anii UK akka hin deemne isaan taasisu kennuufi achitti isaan darbatu. Baqattoonni kunneen waan isaaniif ta'u ni beeku. Dandeettii qabaachuu dhiisuu danda'u, garuu namoota beekaniin godhanii karaa seeraan alaa deebi'anii UK galu. Achitti immoo ifatti seeraan hin jiraatan, dhokachaa jiraatu. Kun immoo nagaa uummataa ni jeeqa. Kanaaf tarkaanfiin kun furmaatan ta'u. መፍቻ አይደለም ይሄ የሚወስዱት እርምጃ። Quuqamtootni mirga namoomaa Ruwaandaan biyya mirgoonni namoomaa itti hin kabajamnee fi nageenyi isaallee amansiisaan taanedha jedhu. Ministeerri muummee UK Boris Johnson gama isaaniitiin biyyoota nageenyi isaanii amansiisaa ta'an keessaa Ruwaandaan tokkodha jechuun dinqisiifatu. Profeesar Gaayim gama isaaniin furmaatni amma biyyattiin fudhachaa jirtu sirrii akka hin taane himuun waan furmaata jedhan akkasiin kaa'u. First countries of asylum ከእነሱ ጋር በመተባበር Furmaatni inni jalqabaa baqattoonni kunneen biyya yeroo jalqabaaf kooluutti galanitti barnoota, tajaajila fayyaa fi hojii akka argatan gochuudha. Baay'een isaanii biyyoota ollaatti gatii baqataniif aadaa walii beeku. Kanaaf mootummootni biyyoota lameenii mari'atanii biyya sanitti akka isaan akka lammiitti ilaalamanii fi mirga argatan gochuudha. Inni lammataa sirna baqattoota kunneen karaa iftoomaa fi itti gaafatamummaa qabuun akka biyya deemuu yaadanitti qubatan gochuudha. Kuni haala seera hordofeen baqattootni filatamanii, dubbiin isaanii ilaalamee, barnootaaf, wal'aansaaf, hojii akka argataniif qubachiisuun ni danda'ama. Inni sadaffaan haala siyaasaa fi dinagdee biyyaa isaan baaseef furmaata kennuun, warreen biyya isaaniitti deebi'uu fedhan deebisuun carraan uumamee fi biyya isaaniis tajaajilaa nagaan achi akka jiraatan gochuudha. Kun yoo ta'uu baate maraammartoonsaa itti fufa. Baqattoota akka carraatti ilaaluun barbaachisa. Isaan yeroo hunda ba'aa miti. Dandeettii isaanii adda baasuun sirna isaan deeggaru hundeessuun barbaachisa. System develop አድርገህ። Kan dhaggeeffataa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Konkolaattotni gargaarsaa namoomaa fe'an 50 har'a magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqalee akka qaqqaban dhaabbanni sagantaa nyaata addunyaa beekse. Kanaanis qamadii fi akaakuuwwan boloqee garaagaraa meetirik toonii 1000, meeshaalee fayyaa fi qulqullinaa meetirik toonii 700, akkasumas boba'aa liitira 115,000 ta'uu qaqqabeera. Dooniin waraanaa Raashiyaa haleellaadhaan guyyaa Roobii miidhamtee turte galaana keessatti dhidhimuu ministeerri raayyaa ittisaa biyyaa beeksise. Doonii waraana misaa'ilaa namoota 100 fi namoota 510 baattu haleellaa Yuukireen irratti gaggeeffamu dursaa turte. Namoonni dhuunfaa daa'ima dhibee kalee dhukkubsatte fakkeessuun kadhataa turan to'annoo jala ooluu waajjira bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii kutaa magaalaa Gullallee beeksise. Shakkamtoonni to'annoo jala oolan kunneen daa'ima waggaa 10 dhibee kalee dhukkubsata jechuun sanada sobaa qopheessuun maallaqa walitti qabaa akka turanis ibseera. Lammiin Aljeeriyaa Beeljiyeem jiraatu lotorii yuuroo 5 kaffalee biteen yuuroo 250,000 mo'ate. Haa ta'u malee, sababa eeyyama jireenyaa hin qabneef qarshii isaa karaa baankii fudhachuu hin dandeenye. Qarshii callaan fudhachuuf ammoo itti baay'achuutu himame. Deeggartoonni Maanchister Yuunaayitid muraasni har'a dirree shaakala kilabichaa Kaaringitan irratti argamuun mormii dhageessaniiru. Mormiin isaanii abbaa qabeenyaa Yuunaayitid irratti yoo ta'u, kilabicha cimsuu waliin wal qabata. Leenjisaa Yuunaayitid miira deeggartoota keenyaa ni hubanna jedhee, kilabichi gabatee Piriimer Liigiin torbaffaarra taa'uun isaa akka isaan mufachiise dubbate. Tapha bor Yuunaayitid Noorwiich waliin taasisu irratti Fireed Luuk Shoo, Raafaayil Vaaraan, Maak Toominee fi Edison Kaavaaniin miidhamaan hin taphatan. Oduu biraan, taphni Tootenham Biraayiten waliin bor gaggeessu haalaan kan eegamu ta'a. Tootenham sadarkaa haga afurii keessa galee xumuruun hirmaannaa Shaampiyoons Liigii bara dhufu argachuuf morkii cimaa gaggeessaa jira. Maachidoortii, Yaafet Taangaangaa fi Oliver Skipp miidhamaan hin taphatani. Gama Biraayitaniin ammoo taphatan sarara gidduu Steven Alzaatee fi ittisarraa Sheen Daafii miidhamaan hin taphatani. Tootenham Arsenaal irraa qabxii afuriin, Maanchister Yuunaayitid irraa ammoo qabxii ja'an fagaatee sadarkaa arfaffaarra jira. Gama biraan Arsenaal Saawuzampten keessummeessa. Saawuzampten torban darbe Chelsiidhaan 6-0n injifatame. Gama Arsenaaliin Aleksaandar Laakazet Jimaata har'aa shaakala hin hojjenne. Garuu tapha booruu irratti akka taphatu abdiin qaba jedhe Maayikel Arteetaan. Toomas Paarteen bara kana miidhamarraa fayyee waan taphatti deebi'u miti. Teekiroo Toomiyaasuun miidhama irraa bayyaannatus tapha booruu kanaaf qophii miti. Akkasumas ittisa cinaa irratti ga'umsa guddaa bara kana kan agarsiise Keeraan Chi'erniin miidhama jilbaa isa mudateen bara kanaaf kan deebi'u miti. Oduu biraan, Barnileen leenjisaa Shiin Daheek hojiirraa gaggeesse. Bara kana Barnileen taphootni saddeet osoo hafanii 18ffaarra jira. Dorgommii FA Cupiin taphni Liivarpuulii fi Maanchister Siitii gidduutti gaggeeffamu haalaan kan eegamu ta'a. Kilabootni lamaan aduu torban tokko keessatti yeroo lammaffaa wal arguu isaaniiti. Kilabootni lameen Shaampiyoons Liigiin walakkaa xumuraaf gahaniiru. Piriimer Liigiidhaan waancaaf garaagarummaa qabxii tokkoon morkii cimaa gaggeessaa jiru. Kilabni tapha FA Cupii kana mo'atu.